Caffeetti afayaa'ii akka ta'aniif dhiyaatan kun gahumsaan maal fakkaatu ka jedhu gaafiin qabu. Jalqaba irratti paartiidha ka dhiyeesse jedhamee jira. An koree hooggansa paartii keessaa nama tokko, dubbii kanaan hin dhageenye. Warri godina irraa dhufanii itti mari'atanuu akka jiru nan beeka. Hirmaachisuun baay'ee gaariidha. Akkamitti wanni kun, eenyufaatu madaalee, eenyu koreen waan kana qorate kan jedhu kuni anaaf gaafiidha jechuudha deemsa irratti. Maal taaneet keessa hafne nuyi? Akkamitti quba qabaachuu baanne waan paartiin keenya dhiyeessu? Paartiin keenya akkamitti duubatti nu dhiise? Adda durummaadhaaf paartii kana odoo qabsoofnu, waajjira paartii keessatti koree hooggansaa taanee bakka jirrutti, warri immoo koree kanarraa fagoo jiran dhufanii bakka mari'atanitti maaliif keessaa hafne ka jedhu tokko akka adeemsatti gaafiin qaba. Lammaffaa, naannoo keenya keessatti wanni baay'een han hojjenne, han milkeessine jira. Wajjin share goona. Haa ta'u immoo wanni harcaafne, wanni ammas uummata keenyatti rakkoo ta'e, dhibee ta'e, ibidda ta'e baay'eetu jira jechuudha. Maddi rakkoo kanaa akkaataan caffeen keenya itti gaafatamummaa qaama raawwachiiftuu itti ilaalaa turetu rakkoodha jedhee namana jechuudha. Kanaaf caffee kanatti namni afyaa'ii ta'uu qabu nama muuxannoodhaanis gahumsaanis waan kana madaalu beekamu ta'utu irra jira. Amma wanni an dhiyaatan kun, kabajamtoonni, kabajamtuu adde Sa'aadaanis, kabajamaa obbo Eeliyaas Ummataatis bakka jiranitti waan baay'ee akka hojjetan, gatii baay'ee akka kaffalan nan beeka. Garuu immoo seektera iyyuu hooggananii hin beekanii jechuudha. Oromiyaan bal'aadha biyya. Caffeen kun immoo dhimmoota Oromiyaa keessatti miti, Itoophiyaa keessa socho'aniifu bakka ijoodha jedhee waan yaaduuf, toora kanatti ga'umsa qaban jedhee waan hin amanneef kanuma kaasuuf jechuudha. Ulfaadha.